Xalayaa jaalalaa jaalallee hoof. Gartokkee qaama kootii jideen akkuma kalee eeysaatti harrallee nageenya koo isa onnee dhugaan si jaalattu irraa burqiteen si gaafadha. Mee akkuma manaaf jirtan na dhiitoo. Waa'ee herraa waa xiqqoo osoo gurra na buuftee baay'ee na qaba. Maaluma qaba osoo dhuma ergannoo teenya sana simbiroo mataate bir jettee na biraan of waamte. Moo ani qaxii dhukii malee osoon hin qotichin haalawu jedhee dhufee funyoo ittiin narraa uguramte ilkaaniin fuut godhee hotee yaada si yaaboo wayyoo mee na dhiisi yaaboo. Hammati narraa fagaattee jirtu kan hunda si obsee yaaddoo kee dandamadhee jiraachuun baay'uma natti ulfaata. Jiruu ilma namaa hin qabu yaada keen dhoramee hiigameera. Bileseetiyya ishee hidda dhiiga hootii baay'ee kan si yaadee jiru siif ibsuuf jechiyyuu natti hanqateen imimmaan kunoo maddiina coolleeysa. Goroo osoo na bira jiraattee imimmaan kana narraa haqxee meeqaan tam kan gammachuun keenya isaan laqaddu garaa gubna turre. Haa ta'u malee goroo taanii fi taanitti addaan nu baasanii har'a goomattuuwwan jaalalaa baay'een nu taajjabuuf afaan ishee laagatti bantee waltajjii ati hin jirretti shashaqachaa natti wal waamaa jiru. Boolla meeqaas naaf qotu imimmaan koonis udaan natti dhahu irratti argamu. Ta'ullee siif jedhee waan fedheen ta'a malee boo'uu hin dhiisu. Hammaan si argadhutti sirraa duubatti hin jedhu. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e eenyummaa koo guutummaatti ibsachuuf iyyuu biliseetu na barbaachisa. Kanaaf kanaan gabrummaa keessatti hongee jaalalaan duukoo irraa hammaan duutti barbaacha gara keetti taasisaa jiruuf biliseetiyyaa anaaf jertee aarsaa guddaa akka kafaltee gaafa kaan yeroo natti himtu baay'een gaddi. Garuu kan durdaran akkaan booji'amaa jaalala keetii ta'u na taasisuu isaa asumaan carraa kanatti fayyadamee siif ibsuun barbaada. Wareegamni ati baasaa jirtu kunis wanta na dhabuu hin dandeenyeef akka ta'e naaf gala. Garuu kan yoomiyyuu gaaffii natti ta'u obboleeyyan kee fi abbaan kee maaliif jedhanii anaan si jibbu? Nama si jaalatu siif jedhee lubbuu ofiyyuu yoo dabarsee kenneyyuu wanti isa gaabbisiisu tokko kan hin jirre. Kana siin jibbanii mee eenyuun si jaalataniiti funyoo jibbaa akkatti madha'u. Isaan hamtuu fedhan yoo yaadaniis waaqni nuuf jira. Abdii isaati kan wanta dhuftu hunda nam fudhadha jettee sodaa of keessaa balleessitee teessu. Dhibama harkatti isaan qabata kana isaan waldhaanuu dhiiftee murtee irratti cinchuun keessa hammam takka akka jaalalaaf bakka guddaa kennitu kan agarsiisudha. Dhugumatti ati ogeeytii jaalalaati. Bilisee koo dhiibbaa hammaata jala akka jirru nan beeka. Garuu dhiibbaa maatii fi namoota waliin nu jibbanii kana laallee mo'amuu hin qabnu. Harka kenninee roorrifama isaanii jalatti mataa gadi qabachuu hin qabnu. Cabsinee irraan tarkaanfannee daraaraa kana feereetti jijjiiruudha malee. Nuti har'aaf jaalaloo walii ta'uu ammayyuu mul'ifneerra. Kanuma qofaaf iyyuu meeqaan tamu garaatti ibidda qabsiifnee akka jirru ni beekta. Boruuf ammoo haadha manaa fi abbaa manaati jennee akkuma qara wal kudhaammannetti yoo jajjabaanne itti fufne abjuu keenya kana dhugoomsineerra. Burqituu jaalalaas maddisiifnee biyyayyuu dhabsuu baasuu hin hafnu jedheen yaada. Akka har'a naan si jibbanii bakkaan gad ba'ee sin argine si waamuu sagalee kee culullee samii boosuu sana hin dhageenyeef dabana irratti hojjetanii fagootti gargar nuu hambisan kanatti hin hafnu. Bari'uuf jiraata. Bariidhaan walitti deemnee dharraa wal ba'uuf teenya.
isaanitti fakkaate malee ani ammayyuu onnee keetti maxxanee si biraan jira. Iji kee fagaattus onneen tee ammoo onnee kootti maxxanteetti. Maaltu addaan nu fageessa? Heena hin badne waliif taanee jirra. Yoo isaaniitti addaan nu fageessaniiru ofumaaf galata dhabanii galmee ijaa qabatan malee sirraa wanti danda'e muru hin jiraatu. Isaan sinaaf kennuu baatanis akkaan si argachuu danda'u abdii guddaa natti horteettaatu. Baguma kootaati. Osoo haada na marachiisanii sollongeen irraa hin quncisin siifan jiraan dursitee dadhabbii isaanii homaatiin baay'iste. Galatoomii dhugaa. Dhabsuu nutti jirtu tana nadhii dammaa waliif cabsinee dharraa wal baasuuf akka jirru abdiin guddattee akka gaara mul'atatti natti mul'ata. Ifaajjii keenyaatu lafatti hafa shakkii hin godhu. Masnoo jaalalaa ardirra yaafnee cidha ajaa'ibaan akka wajjin warroomuuf jirru yoo rabbiin jedhe dunquqquu maleen afaan guute zaahira kana dubbadha. Kun dhugaadha. Kanaafuu yaaddoo jaalala keetiif malaggaa argaa jiraadhus daasa mataa jalatti qabannu nuuf qopheessuuf jedhee gasoodhaan wallaansoo qabaan jira. Qalbii hoos aara galfachiiseera. Jaatanii egeree jaalala keenyaa umrii dheeressuu dandeessu tartiibeessuu irrattiin argama. Jireenya hawwisiisaa ra'aa jedhe akka jiraannuuf goomattuu ciree mancaasaan jira. Yoo rabbiin jedhe masaraa jallaan jallisaan keessatti si hidhe kana baatee waan barri nu godhe dubbachuuf jirta. Kun dhiyeenyatti akka ta'uuf jiraatu abdiin qaba. Waan hundumaaf iyyuu kadhannaa waaqaa jabeessi. Gaachanni keenya du'aayii qofa. Isumaan waan hunda irra aanaatu irra waan ta'eef ammaas furtuun hunda irra ittiin aannu kadhannaadhuma. Nagaatti naaf turi. Biliseetoo sin jaalladha.